namni bara haaraatti maal gochuu qaba? ሰው በአዲስ ዓመት ምን ማድረግ አለበት? ወሳኝ 5 ነጥቦች እነግራችኋለሁ። እስከ መጨረሻ ተከታተሉ። አመርማተን ወርዶፋ ወንቶት ወቦሬሎሻን ዝንፍ ተወዲሉ ፈራ ነን ጀልቀባ ፍጣሪን ማመስገን ከንሞ ዋቀዩን ገለቴፈቹ ወይም ገለቴፍ እና ከመካስኔ ዋቀዩን ገለቴፈቹ ከን ፕሬሰደር በከሰቴ namni du'e nama baay'eedha. Namni hoonsaalu addunyaatti awwaala keenya gidduutu jira. Nuun garuu waaqayyoon eegee bara sanarraa bara kanatti nu dabarsee waan ta'eef waaqayyoon galateeffachuu qabna. Bara kanarraa bara isa kanatti kan dabarsiisudha. Qaama koo cabuurraa dhiiga koo dhangala'uurraa kan na eegisudha. jennee waaqayyoon galateeffachuu qabna. Barri inni dhufu bara gaarii akka nuuf ta'uuf waaqayyoon isa darbeef galateeffanne, isa dhufuuf immoo waaqayyoon abdiidhaan eeggachuu qabna jechuudha. Inni lammaffaa hafuura gaariidhaan yookiin immoo በጥሩ መንፈስ አዲስ ዓመት መቀበል አለብን። akkuma jennee hafuura gaariidhaan bara haaraa kana godhachuu qabna jechuun keessa keenya baay'ee haaressine bara darbee wayii beelofne irra ta'uu danda'a, wayii dheebonne irra ta'uu danda'a, rakkoon adda addaa rakkoon baay'ee dhufe irra ta'uu danda'a. Isa sana hafuura sana of keessaa haaromsine bara dhufummaa bara gaarii ta'uu danda'a. jennee waaqayyo wajjin of amaarru yookiin immoo baay'ee of dhiphisurra keessa fi gaddaan guuturra kan darbii hundumtuu darbeera wanti ta'es ta'eera inni isa dhiisnee bara dhufutti hafuura gaariidhaan bara saaraatti fudhachuu qabna jechuudha. Annaa inni taanuu inni arfaffaanii ofii keefis nagaa qabaadhu, nama wajjinis nagaa uumi, waaqayyo wajjinis nagaa uumi. ከራሱ ከሁሉም ጋር ሰላም መፍጠር nama hundumaa wajjin nagaa uumu. Yoo ofii keetii nagaan qabdu ta'e nama wajjin nagaa uumuu dandeessa. Ollaa keetii wajjin nagaan jiraachuu dandeessu. Biyya kee keessa nagaan jiraachuu dandeessu. waaqayyo wajjin nagaan jiraachuu. Kanaaf dursitee nagaa barbaaduu qaba jechuudha namni. Nagaan qabu taanaan waan kamiyyuu gochuu hin danda'u. Kanaaf nagaa qabaachuu qaba. Inni dhumaa hojii qabnu kana jabeeffachuu. Namni tokko amma birrii xiqqoo nyaatee hojjeta yoo ta'e yookiin immoo birrii 2,000 isa ta'u 3,000 isa ta'u 5,000 isa ta'u hojii isaa sana jabeeffachuu qaba. Yoo immoo kana ta'uu baatee kan sirraa hojjetas ta'uu danda'a. Kana jabeeffachuu qaba jechuudha. Maaliif nyaata guyyaa yookiin immoo yeeliti injeraa jedhamu argachuu qaba jechuudha. Maaliif kana argatu taanaan qabeenya namaa ta'uu danda'a, hawwuu danda'a, waan biraa keessatti ta'uu danda'a jechuudha. Isa kana akka hin taanee fi namni hojii isaa jabeessee hojjechuu qaba jechuudha. Haayilaayitii isaa irra deemuu danda'a. waaqayyoon galateeffachuu inni irraa lammaffaa በጥሩ መንፈስ አዲስ ዓመት መቀበል ጀነረ ሰደፋ ከራሱም ከሁሉም ጋር ሰላም መፍጠር አራተኛ ስራ ማጠንከር ነው። እናመሰግናለን። ሼር አድርጉ፣ ዩቲዩብ ላይ ገብታችሁ ሰብስክራይብ አድርጉ። አመሰግናችኋለሁ። አዲስ ዓመት የመልካም ዓመት ይሁንልን እላችኋለሁ። አመሰግናለሁ።